Garakon fesina ko jire puri ko ajaur kese namo fatan kamne tu fata gode namo fatan kamne tu fa gode namo fatan kamne abba fa gode namo haram be ne kharat ta kisi se ananu yo ala na kese mosi hisa namo wa ka ne jala serge namo madu wa kayo namo jala namni wa kayo jala sunmo ahab dera ahab sun मोदी इस्राइल नन्नुआ के लोगों ने देने लो सेमो इलियास के नाम राजीवुबा इलियास जरा इलियास के नन्नुआ कायो आहाबिन जरा पोसे वोकान दे मानी पोसे वाकायो इलियासिन आहाबिन जरा बेटर राजीवुबा राज दुरिस्ताना हरस्ताना नमोनी दुबा डोकबन वल्टा गेसत बीरो मोदुम्मा गेसत बीरो मित मोदुम्मा गेसत इन जत्तली नमोन दुगा दुबता इडो कबल आली गरे सोबत बाय तवाते सोबत बाय तवाते तीनी सोबा इजार में वाम बुद्धत गरे उगा बच्चा इडो जी के शरीर उगायो दुबत्तन नमी से दुबत्त योरोस नाकासे दीन सीधा आलिम इन्निकान हन्नवर इन्निकान सोबर इन्निकान बुद्धोबर वांते इन्निकान इदा मुरादे में मिलखाओ बर वांते गुय्या पर इत्तफाजी विराम पदे गुय्यत्या राति फय्यदमु डाफ जदे ई जदने इट्वार सवा कयो राकासे हम्मद दो कमिति सोबा वर्ष सोबन तुबाया नब्बी दुगा दुरिस हर्रस सिंचिस योरोना विद्योगा ओ कथा था योरोना जलननो जिब्बमा था योरोना मिलना चुननो हिन्नो का था एवं सदस्य जन्नो तक सदस्य सोप्यो तक सदस्य वाक पर दुगा के दुगा सारी बक्के बासाने जनाया Simbol lisan ya. Simbol lisan. Ilyas, ahami nake. Ada sih. Kita jangan. Gamal ya nake ne nubanu. Modi jawab sun. Mata nam mana gaya. Pura dijira. Kana biweda. Wandadu. Wadu sida. Sodadi jaya, untuk berkasar sudah tiada lagi. Aku masana, itu pada kursus pada. Wahyu biar lebih dari Yesus. Gerba biduti, nak kero, jadi nak tujuan ini, acik kesatai. Mari jangan asyik jesai. Nama tu popular gaya lagi mas, bergaya lagi. Ini si Yesus segala bergaya lagi. Makanya sidua itu kali rasanya. Beri pada kalau tanya jualan. Sinar ka jualan. Kalau tak sekarang berada di Bijra. Ia nak pasal tua nama ada di berada di Bijra. Ada dengan nanti nama amin jadi berbisa. Agi tidak dicari sekali. Gapo karo puni setur. Gapo lagi cibok. Achi momba dapat ada kusitan mai. Baras itu cukup, nanti cukup merah te boftan gari. Amin. Nanti cukup merah te boftan ni. Lubu muci cawar negara tujra. Karena aku gift sitting ada di bumi ni. Nak kau seperti moga berlatih ustad. Wari lubu muci caga dan tuani ruate. Muci cezara sepuluh itu, yang harus ada di dia. Amin. Amin. Jadi. Amin.
dandeettii hojii qabdu utuma dibata seexana waraanu baattuutu dhoqattabeetta. Madarakii dhabde. Nama suubatu dhabde. Dhoqataa mataati. Dhokachuu keessatti ammoo asii akka mul'achuu ta'e baranaa. Biyyoon keedhaan rukutamee biyyuwwan kun wallaalee aadaa deema ati garuu lafa namaan miidhanetti sii mijatee ciqee keessa. Yesuus koo gooftaan. Bara namni baay'ee hojii irraa ari'atamu immoo hojii si barbaadaa jedhama. Bara nama baay'ee irraa manni diigamu siif immoo manatu ijaaramaa jedhama. Kan koo waaqatu hojjetee baay'aati. Taban. Adeenyu. Sodaatiin asirratti nuti waan sodaatiin sagaleen jiraadha. Haleluuyaa! Mana Yeesaan achi immoo ajaji ba'a. Manuma Yeesaan immoo nyaattee quufta. Isheen sababii keetti nyaattee quufti. Waggaa muraasa booddee immoo baatee maal ta'a? Aabitti dhaqxee mul'iftaa jedhe. Namas bira jiru immoo erga waaqoo jedhe lafatatti itti milkooftaa jedhe. Nama lama kana keessa albuuda amma ammaatti namni hin argine argee addunyaa meeqa ta'u jiraas. Ati nama salphaa miteedhaan sababiin isaa jedha. Gooftaas dhossee gooftaas mul'isaa jedhe. Hammati qalbii jijjiirrattee gara waaqaatti deebitutti sagalee kana dubbadheeraa jedhe. Ana utuu hin taane sababa wanta kanaaf si sababa ta'a. Baaniinisi waaqayyotti deebi'ee waaqa tolfamaanisi waaqayyo waaqeffadhu jedhee foonni qalamee muka kanarraa kaa'amu kibriitiin garuu akka hin boba'an nadaajiin garuu akka hin dhumne gaaziin yoo dhuguma waaqa kootu waaqa ta'e ani waaqa koo nan waamu abiddaan dhufee qaba akka inni godhu yoo dhuguma waaqa raajota sobdu waaqa baatu waaqa ta'e immoo waaqa isaanii dhufee abiddaan qaba godhu asirratti dubbiin jedhee. Barana wal galchaan jedhema. Maan shakkin, maan sodaatin, waaqayyo barana waa godha. Ameen! Maalamuma, maanu aabamuma, raajota 150 warra kanaan dura karaarraa sakaachisan walitti waamu. Sangaan hin qalamu, qoraan hin falatamu, walirra tuulamu, foon irra naqan. Waan madaagaa waaqa keessa jedhe Eliyaas. Waggaa sadiif jeenyaa guutuu lagan ture manaa dhiyyeessaan ture dhugaa dubbadheen ari'ame. Dhugaa dubbadheen jibbame. Dhugaa dubbadheen kaartii dhabe. Dhugaa dubbadheen iddoo dhabe. Dhugaa dubbadheen maatii dhabe. Dhugaa dubbadheen nama dhugaa ta'uu dide. Amma garuu waaqayyo na dhossee na mul'iseera. Isin immoo waaqa keessa waan maddaa kan eenyutu waaqa akka ta'e ni ilaallaa. Barana waaqayyo si mul'isaa. Harka keessa ol fuudhaa. Waaqni dhugaa ani amana dheedhaan. Dhugaa koo barana dheedhaa. Hembulli seedaayaa. Ati duukaa mul'atu dhiiga walichaa. Inni kan karaa jiru achi fiigu, haffiigu, hin gangalatu, kottu hedhu, aarsaa kana fudhadhu keessaa dhufu. Waaqni sobaa isaa dhufu soboo. Hin jiru. Fixaniitu waan maxxanis hin jalaadine. Dhaggeeffadhaa lafa. Ol ilaa. Yaa Waaqayyo kunoot. Abiddaan jirma. Wanta yaada kana qabodhe. Isa yommuu boolli qotamee bishaanitti guutameeraaf jala isaa bishaanichas foonichas xaa'u maal jedhanii amma deegaachaa deebi'eeriyaas maal inni galee waan jedhuun godhe malee raajota walitti dhiiratti kenne. 150 fuudhee dhaqee. Yommuu nama si bira turan keessaa qabuun fuudhi darabee si ga'eera dammaqee jiru. Amma mul'ataani. Amma gadditee gammadaani. Amma beelottee buuftaani. Darabee si ga'eeraani. Gammadi jedhaa keessaa qaba. Wanta damma jette siimaa ta'uu. Amma gaa bokkaatu rooba. Shaawween dhaabii. Haaboo kolaata isaa fudhatee doobraalee. Achiin immoo jilbeeffatee waaqa isaa kadhate. Hojjetaa isaatiin immoo gadi qala galaanaa dhaqiitiin duumessa naa ilaale. Ilma kadhate. Haroo mukaa bokkaan. Ilma kadhate. Namichi dhufe hin jiru duumessetti. Hin jiru duumessetti. Torbaffaa irratti mi'a hin jettanii inni eeggatee dhaqi galaana bukkeetti naa ilaale duumessanii.
torbaffaa irratti dhufeetu hin jettani oduu gammachuu fide. Oduu gammachuu maal fide? Duumessa amma baruu harkaatu argamaa jiru. Amma gaalammatti itti deebiin aabiin dabiiti iddoo jirtu sokkii bokkaa guddaatu roobaa. Dabii jalaa baye. Gaadii sigaa yoo ani nama dadhabaa jabaa godhe kan na dhaabesiidha. Erga na dhaabde dhaabattee bini jilbeeffadhee si kadhadha. Nama na duukaa bu'ee dubbii kee kana amanee naateera jedhee fudhateeti waan tokko siin jedha. Yaa Waaqa Eliyaasiin dhageesse, yaa Waaqa Eliyaasiin mul'ifte. Har'a na dhaga'i jechan jedhu kana naa mirkaneessa. Yaa Waaqayyo si dhagaanaan jedheera narraa fudhadhu. Maqaa Gooftaa Yesuusii yaa Waaqayyo si kadhadheera. Obboleessi akka isaan fudhan, obboleessi akka isaan fudhan, harmeen akka isaan fudhatan, abbaan akka isaan fudhatan. Nala keessa sinna gaanaan jetteetta har'aa kaasee humna sagalee kee kanaan dargaggeessi dhukkubaa qabatu hin jiraati. Dargaggeessi jallotaan qabatu hin jiraati. Nama lafa kana keessa jiru keessa namni dhukkubaa qabatu hin jiraati. Namoonni hundumtuu ofirraa gadee bayaa mul'atu. Barri mul'achuu naa dhufeera jedhaa. Ukubana lo senarra kaseda. Chufana lo senarra manega. Jannata nariya tanabira de biseda. Namulla tajada ayati. Akenna garge. Lamanan lo kadetet. Barana kata sapa ibulan. Amantina sudah terubah. Amantina ada meja. Baik bulan. Baik bulan. Baik bulan.